Dubartoonni fakkeenyummaa nageenyaa ta'uun nageenya biyyaa eegsisuu keessatti gahee isaanii bahachuu akka qaban himame. Waldaan Misooma Gurmuu gahee haadholiin siinqee nageenya eegsisuu mirga namoomaa fi walitti bu'iinsa hiikuu irratti qaban irratti xiyyeeffachuun waltajjii marii magaalaa Buraayyuutti qopheesseera. Waltajjii kanarratti haadholiin siinqee bulchiinsa magaalota Buraayyuu sulultaa fi laga xaafoo laga daadhii irraa walitti boba'an akkasuma qooda fudhattoonni garaagaraa hirmaataniiru. Waldaan Misooma Gurmuu erga hojii eegalee waggaa 15 ta'uu kan dubbatan daayireekteerri waldichaa obbo Ababaayyoo Jabeessaa kaayyoo waltajjichaas yeroo ammaa walitti bu'iinsaa fi wal dhabdee mudachaa jiru dhiisuu keessatti dubartoonni gahee isaanii akka bahatan hubannoo uumuutiif ta'u dubbatan. Aangoo akka argatan dhimma nageenyaa irratti eenyuufillee otoo hin loogiin nagaaf jecha namoota araarsuuf jecha qaamota adda addaa walitti bu'an araarsuuf jecha akkasaan hojjetan kanarratti jajjabiinsa kennuufidha jechuudha. Dhaabbanni Waldaa Misooma Gurmuu hojiilee misoomawwan bu'uuraa rakkoo hawaasaa furan irratti xiyyeeffachuun akka hojjetuu fi fuula duraafis kabaja mirga namoomaa fi aadaa fi duudhaa hawaasaa cimsuu irratti xiyyeeffachuutiin akka hojjetus himan. Safuu fi aadaa Oromoo irratti kan xiyyeeffate ammallee dhimma nageenyaa buusuu irratti kan nuti hojjetaa jirru jira. Yeroo gabaabaatti piroojektii akkasiis hin eegalle inni nageenya kana mootummaanis qofaa fiduu hin danda'u, haadholiin siiqqees qofaa fiduu hin danda'u. Miti mootummaan yookaan immoo dhaabbileen siivikii kan akka gurmuufaa qobaa wanti finnu hin jiru. Qaamoleen kun sadan sirriitti yoo wal ijaaranii nageenya buusuu keessatti gahee mataa isaanii taphatu jennee yaanna. Dubartiin araaraa fi nageenya buusuu keessatti qooda olaanaa qabdi jedhan itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa fi daa'immanii bulchiinsa magaalaa Buraayyuu adde Shuumatee yaadate. Abbaan manaa faati manaallee walitti buunaan siinqee isaanii qabatanii yoo ba'an araaratti bu'a. Kanaaf isaan araara jechuudha. Araara buusuu keessatti, gorsuu keessatti, eekkamanii qajeelchuu keessatti qooda guddaa qooda olaanaa qabu. Siiqqeen sirna gadaa ulfootee kan dubartiin ittiin mirga ishee kabachiifattudhas jedhan. Sirna ulfootee kanatti fufsiisuun nageenya waaraa biyyattii keessatti mirkaneessuuf gahee guddaa qabaachuusaa eeruun yeroo ammaas dhaabbilee waldaa dubartootaa jajjabeessuun aadaa, duudhaa fi seenaa ture cimsuuf hojjetaniif mootummaan deeggarsanii taasisas jedhan. Hoogganaattaanaan biiroo abbaa langaa Oromiyaa obbo Baatirii Fufaa. Oromiyaan aadaa fi duudhaa boonsaa qaba. Sirna gadaas addunyaaf gumaacheera. Aadaa isaa immoo abbaatu kunuunfataa jedhan. Yeroo ammaas manni murtii aadaa labsiitiin hundaa'u dubbachuun hojii kana keessatti abbootiin gadaa, jaarsoliin biyyaa fi haadholiin siiqqee gahee isaanii bahachaa jiraachuu siman. Aadaa fi duudhaa uummatichaa cimsuun akka barbaachisuu fi milkaa'ina isaatiif qaamni hunduu tumsuu akka qabu dhaaman. Seenaa qeetti deebisuun dirqama lammummaati, dirqama oromummaati, dirqama eenyummaati. Gargaaruu qabna waan hundaan seenaadhaan, sirnaan, seeraan. Kanaaf naannoo kanatti mootummaarree deeggaruu qabna. Haadholiin siinqee waltajjii kanarratti hirmaatanis dubartiin mallattoo nageenyaati. Yoo nageenya hin jiraanne immoo qaamolee hawaasaa keessaa caalmaatti kan miidhamu dubartoota ta'uu isaanii eeran. Nageenyi boorofnaan dubartii waan baay'eedhaan miidhamte. Abbaa warraa jira, abbaa warraa hin du'a, daa'imni jalaa du'a. Guyyaatu itti dukkanaa dubartiin nageenyi boorofnaan. Ijoollee jalaa nageenya dhabaa keessa'uu akka dubartii hin miidhamu hin jiru. Nageenya naannoo isaanii eegsisuu keessatti gahee isaanii akka bahatanis himaniiru. Siinqee kana immoo qabattee caaccuu isaan godhattee callee isaan kaawwattee hoobaatee dubartiin tuni araara buusti. Nageenya eegsisuun dirqama keenya. Marii guddaa geggeessuun dirqama keenya. Tokkummaa uumuun dirqama keenya. Halkanii guyyaa dhaabbannee waaqa kadhachuudha. Biyya kana akka nageenyi bu'uu kadhachuu qabna nuti. Aadaa fi duudhaan Oromoo ganamaa deebi'uu akka qabus dhaaman.